Distiin takka yoo okkoteen takka yoo niifi irra gadi teeyse, waan san akkam bilchaanne gartee isii godha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma sheeyni keenya na dura ayaata quraanaa bareeda kan jalqaba nabii keenya sallallahu alaihi wasallamii buufame, iqraa bismi rabbika alladhii khalaqa, ayaata 5 isaa goda gaara Hiraa'a keessa jiru Jibriiliin itti dhufee hadiisa Bukaarii taraa sadii hacuucee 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 hin qara'u haayama hin qara'u jee karaa dudaa didee hacuucaa itti gadi lakkisee waan hin qara'u hin beeku je'eeni ammaas hacuucee haaya maaliin qaraana himi kaa jennaan iqra'a kana qara'ii je'een. Kana boodaan amata 3 yogguunii fi taa'u kanatti aanee wanni buufame quraanarraa yaa ayyuhal muddathir qum fa'anzir. Yaa yogguu gaafa san gale Khadiijaadhaan darsanarra guuraa darsanarra guuraa jedheen. Qaayidaa yoo aadaan Arabaa yogguu rifatan huccuu ijoollee jaartii tasaa waan mana keessa jiru darsaa humbula hunda narra garagalchaa jedha. Qaayidaa Arabaati. Dattiruunii dattiruunii yaa Khadiija an sirraa du'uuf hin deema dafii darsa narra guuri jedhe. Darsaat irra guurteetumaa jeje jaarsaan khilaafu jettee rabbiin sin xiqqeessu abshiri ji'i jettee. Akkamin beekte jennaan ati durattumaa'uu jetteen waaniin irra jaaladhee si heerumeen qaba jetteen. Ati keessummaadha guddifta miskiina moggaadha dhaabbatta waan biyya hin jirre ishaan dhayxee naggada namaa fidda qaayidumattuu namni akka keetii kun hin xiqqaawu abshiir jetteen. Itti gashukkumte jechuun rifaatuu san itti gashukkumte yaa ayyuhal muddathir yaa kadarsanarra guuraa juutaa'uun naman baaftu qum jedheen. Qum jechuun afaan Arabaatti dhaabbadhuu jechuudha. በአማርኛ ቁም ማለት ምን ማለት ነው? እጂ ነው። Qum jechuun durattiidha. Ummanni Arabaa gizeenii fi dhufusa qumii tana laata qum dhaabbadhuu tana maal itti jenna jennaan dhabanii Arabarraa ergisa gaafaa biyya Najjaashiidhaa dhufan irraa liqeeffatanii jaan qum Amaariffaadhatti qum jechuun maal jechuudha? Dhaabbadhuu jechuudha. Hundi nama keenyaa ni beeka qumii tana. Durattiidha qum jedhanii. Kanarra baratee jiraa jechuudha qumi osoo qara'uudhaan hin ta'in. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأمهاتنا أعني بي آية خديجة يا خديجة لا راحة لي بعد اليوم قم جتون أجي جنين مي قرآن غيستي إجلسي قرتني إجلسي نندو قم يجي أجمت الراقة يا أيها المدثر يا خصداتي قم فأنذر خين موائل جيه يا خديجة لا راحة لي بعد اليوم فالله عز وجل قد قال لي قم كن ربي دجنان جاء رهان المبودة جارسان تبلي يتي نن خجلين جئ نين ديما سني جارس قتلي يتي نلي ليجين جئ وني رهادا هنجر لذا كنافو علمي نبي كenya صلى الله عليه وسلم تعلم العلم فريدة على كل مسلم وعلى كل مسلمة. علمي برجون إلى في الأرض واجب أجا أخرج ابن ماجه وصححه الشيخ الألباني رحمه الله. علمي صدركان سيدا بدو صلاة وتقوتا وتنان برين يجيت ما نسيني أفرسيد في بكخنا قلتوس مدد ديما سير خيسني دورك إيه علمي صلاة مالين صلاة صومنا صوم مالين صومن حجي قرتي مالين قول نمني توقو انت لالتي فودك وندرتي يوكوني في فودن بود مالو جتني نمني انت لالتي ايه ناتاتي يوكوجو warra bira dhaqanii intala teeysan naa kannaa jedhanii maarii waan jaamtu takka kannanii intala gartee dhalaa ergatanii fudhatanii akka kitaabni jedhu. Yogguu mana fidatan rakaa lama irra buufatanii harka irra kaayyatanii, Allahumma inni as'aluka khayraha, yaa Rabbi gaarii isiitiin si kadhadha, gaarii waan dhalaan uumamteefiin si kadhadha, hamtuu siirraayin si maganfadha, hamtuu dhalaan uumamteerraayin sitti maganfadha je'anii dhaamsa bira kaayanii san booda kara biroo tarkaanfatan. Fuudha sunnaa ijaareen kun. Borumti haqiiqaa wadaaja godhan. Re'ee takkaa laaqonuman nama yaaman. Namni fuudha ka'e kun fuudha kitaabni akkatti fuudhaa jee haloowwanii yoo ka horii too. Raabbirii mi'aa yogguu deemte bira geessan itti naa gadhiisi irrabbee bismillaan bira hin jiru, mariin bira hin jiru, rakaan lama bira hin jiru, gubbaa bahumaa fi irraa bahuu bicha. Kiyya hoo maal fakkaata hanga? Dhaamsi harfiin alifi jallatte alif laamitti illee hin qaceelle jaan Oromoon duratti. Harfii achi baddeetiitu qaceella nu kute. Kanaaf salaanni amma salaannu uduwatti haajamu. Uduwa yogguu fi uduyni kan badu taate salaanni hin ta'u. Eessarraa argatan? Min alkitaabi wa sunna wa min alfiqi wa ghayra. Kitaaba keessa gad deebinee ilaala. Salaata yoonii fi qiblaan dhabame salaanni hin jiru. Namni tokko osoo shahaadaan qabatin niin uduwadha yoonii fi je boo'ii fi laffa'in jennaan uduyni hin ta'u. Dura shahaadaa je'ii jennaan. Ilmiidha yogguunii fi jaame qabrii keessaan gaciisuu deema. Laata qabrii keessatti maal na gaafatan amma isinii as taa'u kun? Boo isin nama moo ganda keenya namumaa muufi? Boo ummanni taa'u kun isin nama? Namumaami? Laala akkana eeyin naman dhibdu qaallichaa biyya ituutti buuza kadhatee insha Allah ni dhufna ni dhufnaa tuulanii akkuma jiraniin hafan guuzarraa qaallicharraa. Insha Allah isinirraan dhabinii bakka isin hin argini haayaa je'een jaa. Ummanni ulamaa akka jaan galtee katabatte yoo ni feete nama waa afur beekee nama ofiin ja'a jaa. Yoo gurra Rabbi sitti qaba. Rabbiin Quraana keessatti sama woo shahiid namni waa dhaga'u nama qalbiidhaan bakka kana jiru jedhe yogguu waa itti himan. Nama waa afur beekee nama malee kaa waraabeessa horiidha waan gaara galu takka takkaa bofa lafarra deemu jiru tokko. Wooma takka talafa tanarra akkanuma taa'u jirtu takka yoo ayis afran. Tokkoffaarraa duraa eenyu biyya tana na fidee mataa yaaduudha namni ani nama ofiin jedhu. Namni ani nama ofiin jedhu eenyu biyya addunyaa tanarra na fidee. Awliyaa namaati moo moo kajinniiti moo moo malaayikaadha moo moo ambiyootaan na fidee laa. Joozar biyya tanarra nu gannaqe Rabbal Izzaa. Rabbii tokkichaa duudaa addunyaa kanarra khaliifaa jee bakka isin buufadhee jee tokko galtee katabatte akkan irraanfanne ammaa sadara. Harmuma keessa jirti ilmi. Inni lammee isaa akkanuma waa duudaa addunyaa tanarratti hin naqamne karaan nuti irra deemaa dhufne kamii? Karaan nuti irra yaa'aa dhufne kamii? Rabbiin Quraana bareedaa keessa gaaf tokko Salmaan Alfaarisii fi ummataatu ati gosa tami ibalu, atoo gosa tami ibalu. Salmaan Alfaarisii caluma je'eetta sa'ati diqaalaadhaa gosan qabduu jaanii Salmaan Alfaarisiidha. Yogguu namni hundinuu gosa lakkaawwatee galee Salmaan ati maa ustaa je'aniin yoo diqaalaa taateef dhugaa nu himi je'aniin. Awoo na gaafachuun keessanii sirriidha. Waa diqaalaallee mi je'een. Waa diqaalaallee miti. Ani gosti tiyya tanatti asaantu biyyee lafaa tana je'een. Ta itti aantu gosa bari yogguunii fi tami gaadulla gaadullaa keessa hoo warra ibalu ati gosa tami baabbile keessa hoo takkanaa ta jaansan gaa haaya tarraa achii nu himte gosa san keessa hoo jaaniin bishaan yoonii fi namarra bu'e tokko ofirraa dhiqani jeen gosti tiyya ta lammadaa. Oguu kana wallaahi numaa sirrii irra hin jirre yaa Salmaan Alfaarisi numaa sirrii irra hin jirre. Rabbiin Quraana bareedaa keessatti fal yanzuri al-insaanu mimma khuliqa mimma yundaafi yakhruju min bayni sulbi wattaraa'ib bishaan dhiiraa fi dhalaa jiddurraa argamerra ilmi namaa uumame. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qad qaal kayfa yatakabbaru al-insaan. Man kaana majraahu fil bawli marratayn. Ali ibn Abi Talib. Namni mana fincaanii keessa tar lama deeme akkami qaalee Rabbii didee boone, qaraatii didee, salaata didee, ibaadaa didee jedha. Awwalan kharaja, jalqaba nutii kun ani si dura ejju kun mana fincaanii ka aabboo kiyyaa keessa kara mana ummaa kiyyaa, mana hormaata isii tarkaanfadha. Achi keessa baatii 9 yohuu turu achi keessaa asi bahe jechuudha. Mana fincaanii keessa tarni meeqaan deeme jechuudha. Ani kanaan deeme, atii cifumaan jee ija. Ogguun ani liqu balaa ogguu kana tokko quba tokko namaan jaan kaani ofiin jechuu gaari. Yoonii fi isin warri arma dhuftan akkana gurguddummaan kun biyya tanarra taa'uu jiraattaniis gawaa isin hin beeku. Yoonii fi karaa kanaan malee dhalattaniis isinirraa fuunaa'uu dhalaadhaas. Akkuma keenyaa dhadhalatanii isin akkasuma waliin dhibnu, yoonii fi kas taate walirraa fuudhanna. Inni sadeeysaa kan fide beeyne, karaa irra dhufne beeyne, maaliif dhufnee dhaga. Amma ijoolleen gaaddisa islaamaa tun laffa'anii noolii nurraa baasanii ka ilmaan keenya keessaa deemuu feen. Kawaata gariifillee nutillee deemuullee feen. Nuti nagehumaan ijoollee tana barsiifanna teenyee ka jennu ka. Nama dubbiin galteef Rabbi si haa godhu. Akkasii wajjin mee kootaayii ijoollee biyyaa tanaaf madarasaa eenyuun hudhaaftanii ijaaneen nu waamu. Kan nuti deemuu beekne, karaarra dhufne beekne, maaliif dhufne, maaliif inni duyda addunyaa tanarra Rabbiin nu fide. Wadaa jeeguu yaaman wayii kurfeessanii yaamanii. Wanni addunyaa tanarra dhufne wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Maal irratti gabbartare yoo qaraatiin beeyne, Allahu akbar yoo ni jechuun beey, Allahu akbar, Rabbiin guddate jechuu afaan Oromoo. Bakka Allahu akbarii san Rabbiin guddate yoo በአማርኛ፣ በእንግሊዝ፣ በአይ ሎኻ لا يقبل الله إلا بهذه اللفظ. Yoo Allahu akbarii tanaan taate malee, Ingiliffaa yoo jedhe, Faransaay yoo jedhe, afaan eenyuuti, afaan Keeniyaati yoo jette, tokkoon sirraan qeebala. Yoo kam jette malee, Allahu akbar, Rabbiin guddate tokkumaa bariisiinu. Yoo Faatiyaa kaatee afaan Oromootiin qaraa, afaan eenyuutiin yoo qaraate hin ta'u. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم. Uf nyaachisaan jedhu, wal nyaachisaan jedhu, nallee nyaachisaan jedhu. Anuma gabbaraa je, anaatiitu rizqii isinii kanna. Wanni addunyaarra dhufneef maal? Dhageeyse? Bargaa gariin as taa'eeti booda laaqanni eeysaa jaa. Taanis as teeyseetii hiraata booda maaliin godhe jettee hiraata eedanaa yaada. Hasaaraa guyyaa tokko jaaniin ka. Hasaaraa guyyaa tokko. Yogguu arma jira laaqanaa fi barcaallee jalaa gala. Khayraataallee waan Rabbi nu faxarsiisee faxarre jaanii jalaa gala. Wanni arma dhufneef, addunyaarra warri Rabbiin nu fideef, na quba qabaadhaa, isiniin quba qabaadhaa jedhe. Meeqa? Aboo meeqaan lakkaa? Sadi. Inni afree isaa ka kanarra jabaa. Nuti yaa'aa jirra addunyaarra. لتركبن طبقا عن طبق yaa Rabbiin quraana keessa. لتركبن طبقا عن طبق. Jalqaba bishaan turre. Yaabbii takkarraa yaabbii takka ol jirtanii. Mee uf laalaa yaa Rabbiin. لتركبن طبقا عن طبق. Bishaan turre dura. Bishaanirraa dhiiga ititaata. Dhiiga ititaarraa shilchoota. Shilchoorraa rimeeta. Rimeerraa lafa gadi buunee maqaa ijoollummaatti moggaafama. Duraan miila afranii lafarra deemna harkaan waliin. Kana booda Rabbiin kuduraa isaatiin lafaan ol kaase, ka maqaa ijoollummaatiin waamama. San booda maqaa dardarummaatiin waamamne. San booda hoo maqaa qancarummaa yoo waatara nama amata 40 55 jiru. Takka ama 30rraa hanga amata 55 nama jiruuni qancara jaanii, qancaraadhaani qancara jechuudha. Qancaraa jechuun nama xiqqaataa guddate tokko jechuudha. Kaayilii lafa fixee ol ka'e jechuudha. Qancaraa jechuun. Nama tokko hin jiru dheeraan akkanumatti aboo kana gowwaa dheeraa jaanii. Kamaxaxaa ol deemee ol lafa fidee ol ka'e inni. Qancara jechuun nama amata 30rraa hanga amata 40 kanaan qancara jedhanii. Inni itti aanu maqaan latarkabunna xabaqan an xabaqi manguddoo jechuudha. Amata 55 irraa takka amata 60 irraa fuudhamee hanga amata 100 jaarraa tokko jechuudha. Maqaan kanatti aanu ajuuzummaa yoo totorra'ummaa yoo na jala deemuu jiraatte maqaa isheenii maqaa meeqa nuu lafa kaa'ee katabu jirta ugaa maaliin sii godha. Katabdee bishaan irraa eegaltee barreessite. Zamana kana kaa ilmiinis xaasaan warqa jirutti galtee haa booda sheer goota achi deebiteeti. Anuma dura qabdee mata akkanaami ilmi ta sheekha ofii bira ta'anii kana irraa fuudhanii ilmiidhaa bara. Lukkuun faranjiidhaa yoonii fi kaatee jalan naqii dhayxee killee babbaniyatteen hin bamban waan duraan kormaan harkatini. Ilmiis akkasa Rabbi isin duraa hin godhin. Kanaaf maqaa hanga kanaan moggaafamne jechuudha. Maqaa bishaanii, maqaa dhiiga ititaa, maqaa shilchoodhaa, maqaa rime'ummaa, maqaa ijoollummaa, maqaa dardarummaa, maqaa qancarummaa, maqaa manguddummaa, maqaa totorra'ummaa. Habbaa sagaliin lakkaa'ame. Sagali moo sagaliin galtee katabatta maal jettaan dabtara xinnaa san irratti maal jettuun ajandaa san irra barreessita galtee latarkabunna xabaqan waja'akumun nadiir aboo arriin isinitti hin dhufne gaafa Oromoo yogguu maakmaaktu arriin keessummaa galan qabne jaanii. Arriin aboo ifiifuu keessummaa galan qabneef bannan dhufe. Mee dardara kana laali yogguu arriin itti dhufe eessaan dhufte. Wahuma boodaa'uu galaafatamuu ni taa'u kana birraa buqqisa jalqaba taa'e. Hiya nuurul muslim kamaa kharajahu fi sunani Tirmidhi. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam arrii birraan buqqisina guyyaa qiyaamaan namaa ifti jedhe. Aboo nuti yaa'uu jirra inni abree isaa Yaa'u jirraa sa eessatti yaa'u jirraa kana nama kana beekeetu ani dhalaa ofiin ja'a ani dhiira ofiin ja'a yohuu waaniin afraniin amma lakkaawe kanan qabaatin laa farqa beynaka wa beyna albahaa'im kama qaala san albasri rahimahullah الفرق بيننا وبين البهائم كتاب الله عز وجل garaagarummaan nu fi loowwan jidduu jiru kitaaba Rabbii beekuu qofa jedhe. Rabbitti amannee waan Rabbiin godhaa jiru godhuudha jedhe. Loowwan qoonqoo ni nyaatan haa fedhii waan jaamullee waliin ni dhufa. Biyya dikichaa taqqaatiitu jira. Naannoo nani taa'e sanitti torroocoo jaanii gandii tokko jira. Magaalaa xiqqoo takkaas dhaabaa jaanii jirti. Wadala magaalaa dhaabaati hiikate ganda torroocoo barbaadaa jedha. Ganda torroocoo harree dhaltuu malee hin jiru. Magaalaa dhaabaa wadala malee homaa hin jiru. Wadalli wadalaatu bakka san dhaltuu jiraate beeka jee. Yoonii fi nuti nama jechuun tanuma taate nuuf harree jidduu garaagarummaan maaltu jira? Takka hin jira yaa hawaasa keenya. Kanaafuu kalaama Rabbal Izzaa kan aboo manatti yogguunii fi ol deebite yoo jaartiin afaan akkana dhaabdee jettee ta'e maali haayi deem bakka irraa dhuftee deem. Wallaahi shariikuma kiyya deem hin beeku ani. Amma gana waliin nu waraarisaa ji'ee nama barbaada shariikan. Jaartiin mana keessaa yogguu afaan dhaabdee akkana teesseewu kan nama aarti. Gizee hunda kalaama Rabbal Izzaa yogguu qara'inii atiis Rabbii kan kee dura. Akkanuma afaan turtee yogguu ta'e kan Rabbii wal lolaati jechuudha. Jaartii tantee si mufachuun fee soddaadha kabajja kabajuullee hin bareeda Rabban izzaa kan keen kabaja. Siboo bishaan sanirraa jaartii eenyuun namaa tole ilmaan ati olii gara gaggalchitee akka ashiitaa dhungattu kan jaartii mallaa diimtuu irra keessee taraa dhibba dhungattu tan Dullattii jettaan ummaa tantee tachi teeysu takkaatiitu gurbaan kan kee kun si dubbisaa jennaan wallaahi osoo niif ilaal quluuta hooddaa kana ni gartaa miti jettee ishee maqaa kiyya akka hooddaa kanaa godhanii osoo dura kaayanii ittillee hin gufatu akkam jettee naan jette yoo haatimumu osuma inni boontuu boontuu osuma yeroo hin bahuu baate Dhiisaa jette haa kana. Jaartii jaarsa harkattee mallaa akkana gara gaggalchitee dhungattu kana nama naa kanneetiitu jira if duwwa achi deebitee laalu. If duwwa dubbii yoo laalan beree korbeeysaatiitu reetii gurrarra as deemee hobobsinaan yaa korbeeysa wanni barbaadan duwwa jirti waraa jette. Wanni gurrarraa na iyyituuf hin jirtu jette. Achi deebinee if duwwa eenyuutiitu ni'imaa kana hunda nuu kanne yoon if ilaalle akkaan beree. Nama waa baratu Rabbi isin haa taasisu. Nama waa baratu Rabbi isin haa taasisu. Nama waa baratu Rabbi isin haa taasisu. Sufyaan Asawrii rahimahullah. Man ahabba an yajlisa ma'a al-anbiyaa'i falyajlis ma'a al-ulamaa. Namni irra ambiyootaa wajjin ta'a jechuu barbaadu teessuma sheekootiin jirtu dhaqee haa taa'uu jedhu. Arra bara ambiyootaa wajjin oole akkanuma jechaa haa galuu jedhe. Akii addunyaa Imaamu Shaafii rahimahullah in ishtu yooniifiin kan jiraadhu taate la afqidu khubzata waahida biddeena tokkon dhabuu jedhe. Wa in mittu yooniifiin du'es la afqidu thawba abyad wallahda alwaahid. Yoon jiraadhees abbujadii takkaa fi lahadiin dhabu tanaa jee wanni niin if cinqun jiruu jee Imaamu Shaafi. Yaa obboleeyyan kiyya kan Islaamaa. Imaamu Shaafi rahimahullah hoggaa du'uu deemu salaatul leeylii salaatee kafana duraan bitatee jira kafana gartee fudhatee dhungatee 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 labbayka allahumma labbayka labbayka allahumma labbayka thumma maata sheekhuna al-allaama kana booda Imaamu Shaafi'i inni du'e jechuudha. Akii maalii akkas godhe ilmi tanaatiitu akkas godhe. Rabbi owwaadhe Rabbi owwaadhe hangana jeetuma ru'iin keessaa bahe Imaamu Shaafi'i. Sadarkaa kanarra maalii geessise ilmiitu geessise. Al-ilmu bimanzilati ra'si min al-jasad. Ilmiin sadarkaa mataan qaama namaarraa jirtu namaaf jirti. Al-ulamaa bimanzilati ra'si min al-jasad. Ulamaan sadarkaa mataan qaama namaatiif jiru namaaf jirti. Bukhaarii Muhammad ibn Ismaa'il rahimahullah guyyaa inni du'u sheekha tokko mana maan arge. Yogguu ruuhiin keessaa baatu Nabi sallallahu alaihi wasallam manaamaan arkee maadha tantaziru yaa Rasuulallahi min haahuna armaa maal eegaa jirta yaa ergaa Rabbii jennaan antaziru Muhammad ibn Ismaa'il Muhammadii ilma Ismaa'iliin arma eegee as deemu jira eeguu jira naan jee fakharaytu min bayti ka'eetiin manaa fiigaa karaa mana Bukhaarii fiigaa dhaqe yogguu niitiin mana dhaqe yogguu san na dura du'ee jee Imaam Bukhaarii. Ka'anii yogguu niifi owwaalan qabriin isaa baatii takka urgaan akkanatti irraa yaa'e. Malladii axyabat qabra Muhammad ibn Ismaa'il. Qabrii Bukhaariidhaa maalii akkasii urgeessu? Ruhii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruhii Bukhaariidhaa yogguu keessaa fuudhamtu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam simate. Maaltu akkas godhe? Ilmiidhaa akkas godhe. Kanaaf al-aalimu bimanzilati shamsi min addunyaa. Aalimni namni ilmii barate sadarkaa aduun tun addunyaadhaaf jirtu jiraa jedha. Sadarkaa aduun addunyaadhaaf jirtu jiraa jedha. Amma aduun tun yogguun ifi seente maal inni os dhufu jira? Maal inni os dhufu jira? Dukkanaan nu dhufu jira. Awil aalimu bimanzilati al-ayni al-jaariya fil qarya. Aalimni sadarkaa madda eela laga ganda keessaa namaa yaa'uutii jira. Kan namni gizee hunda dhaqee waraabbatuu jira. Aalimni sadarkaan isaa waan hangana qimamuu miti. Namni tokko ka'ee nama sheekaatiin bada akkana yogguunii fi je'een quraana arrabsee hubadha. Namni san quraana arrabse nama arrabsine. Akkamii jennaan innamaa yakhshallaaha min ibaadihi ulamaa je Rabbiin quraana keessatti. Kan na sodaatu bar ulamaa je. Ulamaa jechuun tun labsuma quraanaa san. Koo dhageessanii? Biyya na dhageessanii? Nama aalimaa ofirraa eegan. Summiisaa ofirraa eegan. Kanaafuu sadarkaan ilmiidhaa takka lama sadii osoo niif hin jenne akkanan lakkaa'u osoo niif hin ta'in waan addunyaa tana faaha. Waan addunyaa jedhamu kan. Rabbiin nabiyyii keenyaan sallallahu alaihi wasallam walaa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'anaa bi walaa tanzur hin jenneen walaa tamuddanna. Tafsiirri tamuddannaa kun maal? Wanni takka akkana laalanii kutuufi tokko amma laalchi kun laal akkanatti ijaan laalte namnummaan kun yogguu ijaan laalte gomaa ija kanaatiin na laalte hajuu hin jiru. Fooqii laalteeti maal laaltee warshaa addaa laaltee mee laale laale. Walaa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'anaa bi. Waaniin ganda kana kan akkana jettee ijatti dhaabdee laaleen jeen Rabbiin subhaana wa ta'ala. Si yogguu akkana jedhu walaa tamuddanna aynayka ka firaasha sii goonuu ka jedhaniin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam firaashan barbaadu. Gaaddisa jalaan taa'u jira biraayin deemuu deemaa yogguu niifi jedhu. Harma keessa hin dhabamu kaaya. Haraashiin kanaafni haraashiin haraashii yogguu waliin naqanii waliin qotan hogguunii fi ganaafni san ciise kam dhawan? Kam dhawan? Haciisu dhawan muka eenyu dhawan? Eh? Haciisu dhawani? Akka itti beeytanii kana haya. Akkuma isin itti beeytanii kana. Eh? Haciisun dhawan siin qaraa'e isaa. Ilmi hayyummaa wajjii rabbi si haa kannu. Eh? Kanuma ejju sana langaa ka'u godhanii dhawan. Maaliif jennaan ka'ee deemaan sababa keettiin dhawame kai jedhee harkisee deemaa. Yoo niifi ka ciisu dhawan wallaalarraa ciisu jira achuma gangalatee harqoo taa'uu caccabsa jechuudha. Walaa tamuddanna eeynee jee nabiin keenya yogguu nu jala garafamu sababa keenya dhawame malee isaa miti hubadhu kanatti. Sababa keenyatti ijaan ol jettee laalin si jiraa bannaa dhiisi akkanuma ijaa yogguu waan addunyaa makiinaa gaarii takka ahoo anoo ahoo anoo namaafillee dhukkubni hisbii rabbi nu keessa kaa'e waa sadiin siidhaa waan ibiliis ittiin jannatarraa ba'e rabbi biraa samiirraa ba'e waan abbaan keenya itti aadam jannatarraa ba'e waan itti qaabiliin ibidda keessa waareen sadeeniin siidhaa. Asaasul ma'asiyaa salaasa bu'urri diliidhaa sadii maddi diliidhaa sadii laa takhruju an hadhihi salaasa sadeen kanarraa hin baatu isiin sadeen. Awwalan alkibr jalqabni boona waan jaamu jechu haythu khalaqa Allahu azza wa jalla aabaana yeroo abbaa keenya aadam uumee sujuudiif jedhu hin dhaqqabuu jeen. Aboo arruma boonte moo osuma dura akkana jennaan arrumaan boone jeen. Mee waan diddeefiisne hime kaa yaa ibiliisoo jenna yaa Abdalaaris mee waan diddeef natti hime kaa jennaan ani ibiddarraa uumtee qaallicha horofarraa uumtee silaa ibiddaan namaa ifa gaafa kiyyaamaa jara naan ajiniin jeen sujuudaaf jette kanaafiin hin dhaqqabne jeen. Haaya gaa namni boone na fakkaate jannata keessan ta'u huxaa jeen takka bahi jeen hin bahu jeen. Haaya maal ilmaan qaallicha kanaarraa hanga qooda naa qooddu hin bahu jeen. Kanuma gaa jeen ee jeen. Haaya deem siifi nama si jala deemees jahannamiin hin guutaa jeen wallaahi jeen jireenya keetiin kakadhe bitaan ittiin dhufu mirgaan ittiin dhufu duraan ittiin dhufu hudduu duwwaan ittiin dhufa walaa tajidu aktharahum shaakiriin kamaa fi suurati al-A'raaf. Hedduu isaanii haqaalii kee godhu ka quraana qara'u gartu jee walaa tajidu aktharahum nama ilmii qara'u eega addunyumaa fiigu hin agartuu jeen. Rabbiin gizeesan as gubbaadhaa fi jala kan afaan qabee jee tafsiira Abdallaa ilma Abbaa. Gubbaan bakka rahmanni Rabbii itti irraa gadi hin dhufu. Jalli bakka itti rahmata Rabbii isa olii hin deebi'u. Bakka kana Rabbiin qabee jedhe. Boona wanni ja'amu jannata nama hongeef. Laa yadkhulul janna man kaana fi qalbii mithqaalu dharra min al-kibr. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam namni hamma mixii diimtuu takka boonni qalbii isaa keessa jiru jannatan seenuu jira. Qiila yaa Rasuula Allah yaa ergaa Rabbii inna rajula yuhibbu an yakuuna thawbu hasan huccuun isaa bareedduu ta'uu jaallata wa na'lu hasan kopheen isaatis waan bareedduu ta'uu jaallata akkamuma taana jedhanii hogguu kana boona jechuun kanaan jee boona jechuun qamxuun naas nama tuffatuudhaaf ya baxru laqi haqa namaa dubbachuu jiru dubbii haqaa namarra deebisuudhaa jedhe boona. Takkittuma tanaatiitu Ibliis jannatarraa baase. Naafi atoo. Takkittuma tana qabna moo siifin tarreessuu deemaa ee. Takkittuma Ibliis tana qabna moo ta birootiis dabalata ni qabnaa siifiin itti dabala. Aadam gololaatiitu jannatarraa baase. Yaa Aadam, yaa Haawee. Armaa nyaadhaa, asii dhugaa, hin beeloytan, hin dheeboottan, hin daaroytan, waan takka mukuma takkittii tana qarqara hin bayinaa jeen. Walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna eesh? Ee min azzaalimiin warra if miidhe taatanii mukuma takkittii tana ittiin balbalaawinaa jeen. Ka'ee sheeyxaanni haawuma gayyaamee Jannata kana keessatti haawa. Alaatti lallabee bar jannata irra ala jiraawi haawa. Ta'aal jeemmee takka. Jara duwwaa kanaan baate. Osoo dhalaan haaween jaarsa ganuu baatte dhalaan waa jaarsan gantu jaan hadiisa Bukhaarii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Osoo banii Israa'iiliin foon yogguu Rabbiin ol hin kaayinaa jeen san ol kaa'uu baatanii foon waa nu duraan ajaa'uu jee fitinaa isaaniitu foon nu duraa ajeesse jee. Haaweetu Aadamitti tooftaa baase guyyaa sanii irraa dhalaan akkana tooftaa nu baasu jirti jee. Kanaaf koommee gajjeeniiti jannata keessa zalaalam ta'uu ni feetanii ee. Mootummaan tunii zalaalam isinii ta'uu ni feetanii ee. Akkas taatu muka kana wanni Rabbiin isin dhorke akka jannata kana keessaa baataniifi muka kana isin dhorke jee. Akka aangoon isin qabdan tunilleen isin hin turreefi isin nyaachuu dhorke. Ani qaallicha kanaa kumaan sodaadha Adam sujuudiif naan jee kana si sujuudiif naan hin jenne akka inni nyaatu godhi jee. Wassalaam ani kutee jee nan gala. Adam itti ol dhuftee kaa Adamuu jannata kana keessa turuu numa feenaami ee. Ammaasi aangoo tana nurraa fuudhuu ni feetaa hin feenu. Muka kana nu nyaachisii jette. Rabbiin hin tuqinaa jiyaa beekus yoo jaartiin si godhaa nyaadhu jettee waan hin siin jedhu. Yookiin kaan tabiyoo qabdaa'uu jannatuma kanarraa na baasuu barbaaddaa'uu akkasitti fa'akalaa minnaha. Akkasitti jarri lachuu waliin nyaatanii akkasitti huccuun irraa oriitee Firraa baaluma ofii qaqqabuu seenan isaan lachuutu. Baala ofii qaqqabuu. Bolola waan ja'amu jechuudha. Addunyaarra bololuu. Wanni abbaa keenya Aadam jannata dhorke. Addunyaa qaal gurbaatiitu intala eessumaan naa dhaqi je'eeni yogguu dhaqeef intalli ta isii laalanii lafa laalle sani ifumaaf itti haasawachuu seenee jira. Eenyuun? Eessumni mucaadha dhufeeti ani sin fedhu jettii je'een. Ah, mucaa sayyaa eessumoo duraanaa yohuma naan jette ani manguddummaa naa cimsiisiifiin si ergadhe afaan si erku malee waan taraadu je'ee ka'ee fiigaa dhaqe hogguunii fi dhaqu eessumniniis jala fiigaa dhaqe yaa miyyoo nan jaallattu je'een siin jaalladha si jaalladha jetteen. Reefu maal naan jette jetteen ammaas kaa eessumaan intalti bereedduun san. Si jaalladheen siin jee kaa jetteen. Ammoo sharxiin itti na heeru ani sin heerumu niin fiigaa kana dhaqqabeen na fuudha jetteen. Hoggaa akkana je'uuni gurbaan waan dardara ta'eef Xiqqashoo if abdatee fiiguu irra kaa'ee hallayyaa dheertuu takka dhufaniiti utaalee achi bu'e. Eessuma dura jira hallayyaa keessa hafennini. Eessumninis jala fiigaa dhufeeti hallayyaa keessa bu'e. Achumatti hafe eessumniniis achi gubbaa dhaabbatteeti aboo ol bahaa kaa fa inni antadirukumaa isiniin eegaa jira ol bahaa kaa jettee achi gubbaa itti lallabde jedhe. Walaw kharaja osoo jarri lamaan achii ol bahanii Intalti bereedduun tun Ibnul Qayyum al-Jawziin fi kitaabihi kitaaba isaa keessatti intalti bereedduun tun hiya duniyaa addunyaadha jedhe. Aboo dubbiin siif galaa jira. Ni dhageessa. Qalbii nama qabu Rabbi si haa godhu. Intalti bereedduun tun addunyaa jedhe. Warri jala fiigu jiru san eenyu jennaan warra isii qabuudha jala fiigu jiru jedhe. Boolli hallayyaan san eessa jennaan qabriidha jedhe. Isin wayi hallayyaa seente. Aboo seentee intalti? Jarri lamaanoo? Walaw kharaja osoo jarri lamaan boolla sanii ol bahanii fahaddasa waan achi keessatti isaan mudate namaa himani namni hundinuu qaceelee je. Ammoo bahuun hin taatu qabriidhaa je bakkattiinsa. Kanaaf bololaatu abbaa keenya Aadam jannata irraa baase. Inni gartee sadeeysaadha. Hisdii waan ja'amu jechu. Namni dhukkuba hisdiitiin qabame gizee hunda osuma akkasiitti yaaduu addunyaa irraa gada inni. Maali muraanni isaa? Nama Rabbiin barnoota kanneef kana irraa oofu. Nama Rabbiin qabeenya kanneef kana irraa oofu. Rabbiin qaalii isaa godhee kan irraa oofuu miti maal jettu meeree? Irraa ni oofa. Haa inni nooyoon fayyare. Gizee hunda taa'etuma mana na dura ijaarradhe, makiinaa na dura fidadhe, jaartii gaarii argadhe, ilmaan gaarii argadhe. Asuma gubataa oola jechuudha inni. Haabilii fi Qaabil. Hoggaanii fi shari'aa isaaniitti lakkuu lamaan waliin dhalata. Lakkuu lamaan irraa ta'e isarra dhalate dhiisee seera diigee. Yoo bira tarkaanfatee intala taa yogguun inni fuudhu ani tanarra dhalattee tanuma narra dhalattee fuudhaatiis see fuudhi jee. Akkasitti qurbaana waan jaamu dhiyeeysanii isarraa qeebalame, Qaabiil irraa qeebalamuu didee akkasitti obboleessa isaa ajjeese. Awwalu man sanna al-qatla, jalqabni nama ajjeechaa karaa godhe Qaabili. Amata guutuu fayyaa deemeenii obboleessa isaatiin qeequrra ba'atee akkasii har'aa keessa wal owwaalu arkee ani akkamittiin akkana ta'uu dadhabe jee obboleessa isaa owwaale. Meeqaan lafa sii kaa'e? Meeqa? Boona, bolola, hizbii. Waan kana sadeenuu ni qabna jettamoo hin qabnu jettu mee? Eh? Takkuma takka qabdanii? Aboo takkuma takka qabna? Bolola hin qabnu? Boonoo? Hizbiyoo? Tapha galaafamnee nu tana. Eh? Boonni ammaa saqa diduu san qofa osoo haa jennu malee kofoo lafa gadi buusuunis boonarraa. Hoggaanii fi deeman akkana jijjiguu harka achi fageessanii kana Nabi sallallahu alaihi wasallam nama haqan fudhannee jedhe. Nama garaa yaaduu jedhe. Ka yogguu deemu harka bobarraa achi fageessee ka gabbataan ta'in kakkasuu ta'a. Ka qallinni ka cita akkana dhawata akka waan biyya xaqlaallaa bitee jiru. Akkana roora'aa deema. Mee akkanuma deeme maal ta'a? Wanni akkana dhawatummaa. Namaan if dura amma isaa deema jechuudha akkanni. Boona jechuun kuniis keessa nu magala. Ka haqan fudhanne jechuun san keessa jira kuniis. Hawaasa keenya dhukkubni hizbiidhaa bada. Dhukkubni bololaatiis bada. Wanni ilmii qara'uu isin dhoorke ilmii darajaa qabdu tan. Inna Allaha yu'ti dunyaa liman yuhibbu wa man laa yuhibbu. Wa amma diina falaa yu'ti illa liman yuhibbu kama akhraja Ibnu Mas'uud. Ibnu Mas'uudiin hadiisa kana keessatti addunyaa ballaxaa fi Muhammad hunda fuulumaan firraa dhawa jiru. Wa amma diina falaa yu'ti illa liman yuhibbu. Ammoo diin nama jaallatuuf malee hin kennu jedhu. Ahabbu libaadi ila Allahi azza wa jalla man kaana bayna Allahi wa bayna ibaadihi. Humul anbiyaa'u thumma al-ulamaa akhrajahu Xabaraani. Laal irra caalaan nama addunyaa tanarratti ambiyootaa jedhe. San boodaa hoo olomaadhaa jedhe. Amma miskiinummaa faa karaa kitaaba Sheikhul Islam Ibn Taymiyaa kaa'e keessatti miskiinummaadha. Eyna beytuki yal faqra, yaa miskiinummaa manni kee eessa jennaan, faqaalat, miskiinummaan ni jette. Kuntu taata imaamati al-anbiyaa'i wa ba'da ma kharajtu min taati imaamatihim dakhaltu taata imaamata al-fuqahaa aw taata imaamata al-ulamaa. Duraan imaamaa kalooytaa ambiyootaa jalaan ture. Eegaan achii ba'e immoo maqaa kalooytaa fi imaamaa sheekotii jalaan seenee jiraa jettee jedhan. Eenyuun? Miskiinummaan. Miskiinummaan sheekotii biraan jiraa jettee jedhan. Maaliif akkanan nu maratatte laata? Ee ammaan tana firraa lafa kaa'uma jirrallee akkasii wajjin wanni waachiin deemtu. Waa sadii miraaza goytaati jette Oromoon. Rabbuma oofa ja'a. Sadii dhalaa, miskiinummaa, wallaala. Miraaza goytaati ja'an sadeen kun. Gurbaan tokko yogguu fuudhe aboo gurbaatiin rabbi isinii haa kennu gaajee kun. Ta du'aa'ii itti godhaniif gurbaa ta dura dhalatte intala. Miraaza goytaati moo ka goytaatii mire? Inni gartee lammee isaa namni hundinuu barnootumaa fawwa. Wallaalli san numa jira kun. Gizee hunda gurraachii numa tattaa wallaalli. Miraaza goytaa namni barnootumaa fawwa. Ammoo dide deemu lama sadee isaan miskiinummaa. Yochi dhahuuti kaan Ameerikaa dhaqee miskiinummattiin duula jee Ameerikaati. Kaan Suudii ta'a, kaan achi dhaqa. Kaan ganda keeysaayis ka waa jirutti hin jiru marxoo jilbaa oli ol saaqe hafarsuma jira namni hundinuu addeella jiru. Diddeetuma taa'u jirti gaa isiinis. Kuni hawaasa keenya yoo walii galle bareedaadha kun. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduuq inni dhugaa dubbatu ka dhugaan samii torban gubbaatti dhufu walau kaana libna Adam ilma namaa kanaaf addunyaan laynii zahabaa tokko osoo ta'e kalammee isaa jaallata jedhe kalammadaa osoo arkate kasadee isaa jaallata jedhe walaa yamla'u jawfa ibnu aadama illaa turaaba alqabri wayatuubu allahu alaa man taab akhrajahu al-Bukhari. Hawaasa keenya laal ilmi namaa kun zahaba fiddaa osoo laga sadii argate tokko argatu ka lamaa ja lama jiru ka sadee isaa ja qabrii malee wanni nama quubsu hin jiru. Qabruma yogguu gala quufan jedhe wayatuubu allaha jedhe nama bolola akkanaa irraa tawbate rabbiin tawbaa irraa qeebalaa jedhe. Abboo namni xilaata ofii yoo bare waa bareedaadha. Abboo na hojii jirta. Abboo namni xilaata ofii yoo nifi bare bareeda. Namni kun xilaata kiyya yogguu nifi jaa. Ibiddaa fi soddaa fi xilaata alaaluma oowwifatan jette Oromoo yogguu maakuma. Ibiddaa fi warra soddaa xilaata halaalumaa oowwifatan jaa. Jalqaba wanni nuti irraa eenyu nafsee teenya jechuudha. Inni gartee lammee isaa sheeyxaan. Inni gartee sadee isaa shariika bada. Inni gartee meeqarraa hin jiru. Nafsee teenya sheeyxaana addunyaa shariika badaa jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ittaqu dunyaa wattaqu nisaa wa xiqqoo kanallee maqaa numa dhawee ammoo mukarra ta'anii barcumarra ta'anii muka nama tanii jedhan. Kanaafuu nuti dhalaadhaas shamarran keenyaas abooshaa Khadiijaa wajjin akka jannata nu seenan irra barbaada. Jaarsa akka diin irra kaabtu barbaada. Ilmaan akka diin barsiisan barbaada. Bakka ittiin waa jiran jallaabiyaa bira waa jiran ammaas. Qaallichaatiitu eeboo waraana keessatti akkana na as fiidurra hamashaa jaartiin hee jettee na lultuun firraa sodaatee jee. Yoonii fi shamarran kee haati maammayyoonii fi diin qabattee akka aadamuu namni jaartiin ergite dukkanan sodaanne jette Oromoon. Kanaaf osoonii fi isaan diin nu jabeessanii dhiirti faan homaatiin bakka ittiin waa jiran achi duub aadaa lakkisuudhaa fi maal hunda lakkisu. Kanaafuu inni gartee shalee isaa dhalaallee birraa eegaa jalqabni fitinaa banii Israa'el. Ummata dhalaa keessaan qaalii dhalaa godhanii diin lakkisanii akkasii galaafatamanii jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu gartee insha Allah wanni quraana qara'uu nu dhoorke, wanni hadiisa qara'uu nu dhoorke, akka waliigalaa wanni ilmii qara'uu nu kute addunyaadha wayyeeffannaa shariika bada shariika godhanneeti. Ulamaan laal ulamaa jechuun rabbiin dachii tana waan isaaniin bereeche irraa tokko ta'a jechuudha. Akka reefu tokko qissaa armaa kaasee dhiise waraabeessaatiitu waraabeessi yogguunii fi Yuusuf sadarkaa ulamaa namaami waraabeessinuu ni beeka. Haa jee Yuusaa dura Yuususan alhamdulillah jechuudha jee jaa. Haraqaa harkani. Yuusaan inni lammeessa haa jee Yuususan ulamaa umrii rabbi haa dheereessu ja'a ja'a. Maaliif jennaan osoo ulamaan namni sheekaa meeytaan haraami baktiin haraami hin nyaatinaa gandaan jechuu baatani silaa namni baktiidhaan nu wajjin qophe'e waan nyaannu dhabnee miti. Inni sadee isaa haawwiin sadee isaa jiru koottaa raqa tokko harkannee jechuudha. Sadarkaa ulamaa haatiif jala wallaalte waraabeessa gaaraallee quba qabaa hubadhu. Kanaaf hawaasa keenya kisaa'ii jaanii jira. Ka ilmiin haawii keessatti akka jumhuuraa siibawee wajjin lakkaawamu. Ilmiin isa dhibdee ilmiin naawiidha. Abboon naa galuu didde jee osoo gala deemuu faraa namlata waahida mixii takka arge. Mixiin sun firii boqqolloo afaanii qabattee deemte. Manni isii eessa? Dhaaba manaa gubbaa. Kullamaa balagat wasataha saqaxat ila al-ardi. Mixiin tun firii fuutee mana kana walakkaa yoguu geesse numa kufu. Numa kufu. Numa kufu. Maayii ejjeetuma eega inninis. Osuma jettuuti firii tana mana gubba baaftee gannaqate. Ol bahee gallaalee kunoo manasii. Mataa balaga taadii namla gaayatahaa ejeegisaa'in. Mixiin tun muraadasii hangamitti itti geeysee je'eeti faraja'a ilal ilmi ilmittichi deebi'ee ilmii keessatti akka nama hedduu tokko ta'ee kamaa qaala alkisaa'ii warri naawiidhaa yogguun ifijaan irraa dhaabbatan dubbii inni jedhu sadarkaa nama hedduun lakkaawame eenyuuti ilmii barsiisa bo eenyu ilmii barsiisa Mixii isa barsiise jechuudha. Haalli deddeebi'ii keessa dhaga'amu. Sa isin gandana qaraa yogguu jaan afaan nu furdatee arrabaa garagaluu didee akkana faja'an nagariin nama. Sa arrabni yogguu jaartii wajjiin haasa'umu akkana dhawata. Ka yogguunii fi shariikaa wajjiin haasa'u akka warshaa akkana garagalu. Quraanuma rabbal izzaa bichaa irraa furdatee inni mee ta ajaa'iba ta'u. Maa haasawaan dadhabe jee manan taa'in. Gandatti haasawa quraana rabbii dadhabee jira bar sheyxaanaa keessa guute arrabarra isaarra sheyxaanaan marmaramee jira akka bofa aboo rabbii isin irra haa hiiku rabbii isin irra haa hiiku isinii fi quraana walitti rabbii haa baasu quraanni yogguu armaa eegalan fiinxi tokko orma jira fiinxi kaan rabbi bira jira hadiisa imaamu ahmadi kun. Man ahabba ja'an namni rabbii wajjiiniin haasawaa barbaade quraana rabbal izzaa haa qara'uu ja'an. Lidaa kanaafu hadiisa muslim nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam addunyaa tanarraa sagalee rabbiin caqasee sagalee nama quraana tolchee qara'uutii ja'a maal jettu mee? Addunyaa tanarraa sagalee rabbiin caqasu kanatti sagalee nama quraana qara'uutii ja'a. Hawaasa keenya wallaahi innaa sanulqii alayka qawlan saqiila yaa nabi muhammadoo jecha ulfaataadha sirra buufne jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam inna min ijlaalillah rabbi guddisuurraayi nama quraanaa ba'atee deemu guddisuun rabbuma guddisuurraayi fi haadha hadiisi hadiisa amma jee kana keessa rabbi guddisuurraayi nama kitaabaan deemu jechuun ma'anaa lamaa keessa jira al-ma'anawiyya wal hissiyya kan ma'anawiitii fi kan Namuma quraana zaa'ira ba'ateetuma akkanuma deemuun akkanuma deemuun guddisuun rabbi guddisuu irraa ka kitaaba harkaan qabnee baratee jiruus guddisuun rabbuma guddisuu irraa nama arriin itti baate guddisuun rabbuma guddisuu irraa ija'an kanaafuu inshaa Allah gowwaa boollan banan ja'an bananii boo keessaa naa haxaa'u ija'aa ja'a ja'a kanaafuu ani Waraabeessaa fi leencaa fi jeedellootiitu dibicha lamaa fi raadda qorkittii takka walitti harkatanii eenyu hire jennaan abbo waraabon waa hiruu jetteen jeedo. Hiri jennaan dibichi kun ka leencooti. Dibichi kun kiyya sa'aan qorkichi nurra xiqqoodha wanni tini jeedelloodhaa fi jeeja. Abbo leenco dhawichuma dhayetti ija keessaa lafa dare. Jeedu ati hiri jeen. Dibichi kun abbo leenco laaqana jetteen kun hiraata keeti jetteen. Sa'aan qorkichi kun ammoo subaata keeti jetteen. Yaa jeedu maaltu kana si qaraasisee jeen. Ija reefu chin lafa buute santu na qaraasisee jetteen. Kanaaf nuti addunyaa irraa deemuuf deemna hawaasa keenya wallaahi dhugaadha walii hima. Aalimni amma jiru kun nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam aalimni akka faanusaati. Faanusni yogguu gaaza fixatee ni dhaama hawaasa keenya. Lamba qara'uudha turre nummaan kun anummaan fadhiidoon ejji kun lamba qara'e faanusa qara'e tamaashoodhaa itti huu dhufnee waa garreewu san booda tiriika tokko garreemi. Kanaaf wanni walii dhaamnu aalimni akka doktora garaa nama baqaysuuti. Yoo warra isin waa qara'uu baattan bakka aalimaa tana eenyuu fudhachuu deema. Bar bakkaan an amma ejje tana arra du'uu boru du'an hin beeku. Eenyu bakka tana dhaabbatee nama waa himaa yaachisaa ta'uu qabdi ijoollee teenya biratti. Dhalaa biratti an ilmaan kiyyaan aalima godhaa jechuudhaaf barbaachisa hawaasa keenya. Dilli ulamaa addunyaarraa deeme kun nu barsiisaniiti addunyaarraa wal dhaalamaa arma dhufu. Wanni kana iyyinuuf, wanni kana waywaannuuf lima ta'iduuna qawman illaahu mulikum jennaan qaaluu ma'adiratan ilaa rabbikum. Ummanni kun ummata nama dhage'uu miimaa gorsitan jennaan. Aboo ummanni nu haa dhage'anii gorsutti hin jirru jedhan aadaan nama waa beeku Rabbi bira uzrii kaayyachuufi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamuu minkum khaassa. Ganda imaamni darasaan sheeyni ganda keessa jiru fitinaa yogguu dhufte inninis waan bahu Mataa isaatii jee ganda waa himuu jiru. Mataa isaatiifu. Hin bahu gaa walumaan azaabni dhufee qaragaa jechuudha. Kanaafuu wanni niin shamarraniidha. Manguddoodhaa wanni niin dhaama. Shabaabaa wanni niin dhaama. Gaaddisa Islaamaa kana jala dhaabbanne hifzii Quraanaa haa ta'u, madarasaas haa ta'u, waan bakka kana dhufneefis numa beeynalleedha. Fardi yogguunii fi kooraarra kaayan. Waan deemuuf beekee jee jaa. Fardi oguu koorarra kaan waan deemuuf beekee jee jaa. Kanaafuu nuti wanni dhufneef madarasa mana hifzii eenyuu ka kiraa keessa jiru kiraa keessa baasuu wanni dhufneef illeen biyya kana gartee nuti isa gartee kana addunyaan isin hin sardin nafsiyyaa jala akkan kunne dhaamsi guddaan Barnoota irratti haa qindooynu, namni waan beeyne dukkana halkanii keessa akka qaallichaatiitu haadha Maammadiitu abbaa Maammad jettee itti lallabnaan cal jee dukkanaa bara halkan. Yogguu tirigni tallaqje sa osuma dhageessuu maa diddaa jennaan dukkanaafiin dhageyaayii jee. Dukkanaafiin dhageyaayii jee. Aboo akkas hin tahinaadha. Haa lafaa waa kaanee haa waa barannu. Nama waa barateetiitu nama ta'a. Akka salaata maraataa akka isin duraan ta'an salaata maraataa kan dhaabbatuma fedhe walitti dirgim je'ee salaata hidhateeti ta zamanaa keessaa huuta baranaa jedhe. Fixatee hanganuma kun. Salaata maraataa je'anii. Kanaaf hawaasa keenya sumsumni nuti isinii keenye sumsuma barnootaa. Qaallichaatiitu maraataadha. Warra dirree kubbaa taphatu laalee kaan armaa achi dhawa. Kaan achii as dhawa. Harka addarra kaayyatee laalee. Aboo maa akkana uf laffa'an jarri kun jedhe. Sakaruma tokko galanii osoo kana dhiitanii galchanii mi bakka sanitti jee jaan maraata. Osoo har tokko galanii dhiitanii bakka dha'u jiran san naqanii miti jee jaan. Kanaafuu akka dogongora hin taane hawaasa keenya nafsiyyaa teenya qabne qaalii shayxaanaa dinne quraana rabbiitti asaa deebinu waa hedduu mataa keessaa je'ina ja'a olomaadhatti nama irkate rabbi isin haa taasisu. Nama olomaadhatti irkate rabbi isin haa taasisu. Nama olomaadhatti irkate rabbi isin haa taasisu. Dubbii jaarsaa galgala itti dhufan ja'ani akka addunyaadha carraaqannaan diinirraa kaasiyyata wanniin isiniidhaaf. Gosummaan deemuu ofirraa eega. Akka gosaan wal hin fille, akka biyyaan wal hin fille, akka addunyaa jalan kun obbolummaan musliimaa waan Bilaalii fi Abuu Bakrii walii ta'an san walii ta'uu, wal dhaga'uu, wal kabajuu, buqqeedhaatiitiitu yaa buqqee atuu namaa gad jirta akkami garbii faarra dhalte jennaan Ani naman tuffadhu gaduma je'eeti qitaa arkuus ittumaan dhawadhe jette waan kiyya hamartiiti garbii arkuus kanumaa waa hunda gubbaa ufaaneen uf harkaa jettee jaan buqqee buqqee ni beeytanii ni beeytanii lafarra saarti moo ol saarti garbii irratti numan dhaltu waa hunda ittuman marattu Wal hin tuffatinaa. Akkana jettaniitum akkana yoo gad ja'anii deeman irra gaari. Ammoo du'aa'ii immoo gizee hunda walii bereechinee kadhachuun barbaachisa. Biyyuma feete jiraannaan qaallichaatiitu Rabbi jaartiidha jalaa fudhate Rabbi. Yokkaan an sodaadhe sodaatte malee qaallichi jaartii tiyya narraa fudhate kunoo kanaa jedhee mana dhaqee garsiisee biraa deebi'e. Hanganumatti jaarsi kunii fi abaabbalee jalaa fudhate kun wal lolan itti dhuftee dhodhoyi. Boo eenyu anaa dhufee ka'iiban irraa banne rabbi sa duraanuu anaatiitu edaanuu mana sin garsiisinii jee. Ati waan dinne anaan mana sin garsiisinii jee. Kanaafuu du'aa'ii ni qeebalamti du'aa'ii gartee jabeessinee walii haa goonu dhaamsa ilmi ka isinii dhaamne kana Hayyee hadaraa dullaan ifumaa dhayeetii ifumaa iyyaa jette jaan Oromoo. Silaa ka iyyuu qabu kan ka dhawamee mire dullaan ifumaa dhayeetii ifumaa iyyee jaan. Sila aboo waa nu himaa jee ka iyyuu qabu eenyu? Akkuma amma lallabdan kana ka isinii mire isinitti iyyine raadda aannan dhabde ta dhala dhiifte ta masheente Rabbi isin hin godhin. Tani qalannattiis qorkaasa Rabbi isin hin godhin. Tani dhaltiidhaaf masheente Rabbi isin hin godhin. Qalachuudhaafis safoon hin qabne Rabbi isin hin godhin. Biyya woma takkittii tanaan ijaanillee na lallaalani takkittii kana jee irraa ba. Eh jeeynaa fi dureessaa fi aalimaa biyyarra wal lol. Anaa biyya qaba anaa biyya qaba ja'anii ni katabda galte. Aboo biyya keessa waliin beeynu kanatti biyyarraa baaneeti ka biyya qabu wal barra nu kaasaa ja'anii bahan. Osoo deemaniiti biyya buttuu dhaqan. Biyya nama tokko kannanii nyaatanii bulan. Yogguu dhaqan jeeynicha je'een gaa sheeyni. Sheeyninii fi taajirtichi nu baaftuus arraa jeen jeeynummaa teeti. Adda tanaa jeen adda tanaa beeyta moo idda tanaa beeyta? Adda tanaa yoo idda tanaa biyya isinii dhiise jeen. Yoo kanatti itti naqannu an isinirraa ka'ee jeen. Taajirticha jeen nu baaftuus gaa qabeenya keeti arraa jeen. Taajirtichinis sheekha adda tanaa irra isinii ka'e jee. Sheeyni ittichi dhiyaatee nu bulchaa jeen ganda. Nama tokko ofirraa kannaa kan nyaannu bulaayii jedhani. Maraban duwwaa nutuu bakkattiin teenya buttuun nama nyaata. Duwwaa nuti gosa teenya jennee isinit dheeysine. Hogguu isiniis namuma kannaan nuun jettan eenyun dheeysinaa jedhe sheeyni. Haa illaa buttuu sanii koottaa seenaa jedhanii kaa sheeyni bulchee ganda akkasi galee sheeyni biyya harkaa fudhatee jedha. Dhageeysanii? Amma sheeyni irraa qabatee mire? Kanaafuu Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Du'aa isinii kadhanne kana isinii haa qeebalu. Barnoota isinii dhaamne laa sadarkaa aalimni qabu. Amma waan hin jedhe geeyseemi. Aalimni sadarkaa guddaa qaba. Kanarra koruun maal? Awwaluma arma waa fuudhanii qara'u. Qaallichaatiitu raadda lama takka furuskaadhaanii aannan irraa ilma taasanuu aannan wayyaan qabu. Takka ejjiteetuma irraa ilma. Kaateeti tanummaan nagee qabdu ta aannan irra qabdu tan sakaalan ta furuskaadhaan hin elmamne san dhiittee aannan jalaa gannee. Taaniitu jalaa ganne qete sakaalamte san. Hogguu kana tanuma fayyaa kan ol ka'ee mormarraa mure. Maal jeen silaa'uu jalaa qaraa teemi jeen isiin duraanuu na dhiituu barte ta aannan hin qabne san ka ta sakaalamtu san isummaan na haa dhiittu jee tanuma fayyaa tanaa laalte akkana wajji jiraannaa jeen. Kanaafuu hawaasa keenya barnoota nama baratu Rabbi isin haa godhu. Nama barnoota baratu Rabbi isin haa godhu. Nama barnoota baratu Rabbi isin haa godhu. Qaallichaa tanbiya oofa. Allahumma salli takraara. Allahumma salli ija guduunfatee jaabar. Aboo nabiin hin dhumuun dhuminaa je'ee haa tanbiyaas walumaanuutti eejja. Ija guduunfatee jiraa miinninu tokko tokkoon baanii biraa kutanii. Aboo osoon galgalumaan ija banadhee maaliin qabaa jee jira. Kanaafuu ani ija banadheetiin jira waa na duraa illee hin yaane ammoo namni aalimaa hedduun na boodaate afaaniin amma isinitti naasewe kan kakka sheeka keenya asheekul allaama Shee Ibraahim Qeekaa yoo Shee Ibraahim Qeereensaa Shee Aadam Tuulaa Shee Ahamuu Watar kun hundinuu sibawee zamaanii afaan isaaniitiin an ilma isaaniiti isinitti kanatti akka Shee Bakrii keenya ka digijjaa fa'a eenyu aalima hedduu tokko kan biyya harar gattee yoo ha'u biyya keessan Oromiyaa keessa jiran salaamtaa isaanii taniin duraan je'u booda kanatti haasawa kanaa fi waan isaan nu barsiisan walirra laaltanii akka salaamtaa oowituu isaanii deebiftaniif hin booda aansee ulamaan qudamaan gurguddaan kan na ergatan kun assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jaa. Kan muka keessaniitii fi dhagaa fi eenyuu fi eenyuu na dura wallisaan keenya shaa'ireen keenya je'eeti gartee jira. Anamma firraa hin dhaabaa armaa ija nama muranii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akka sheekaatiin silaa guyyaa guutuu ooluma qabna. Maal goona gaa, boodaas ni jira, boruus ni jira, nama hedduutu jira. Sa'aan salaataatis waliin gad dhiyaattee jirti. Kanatti aansuudhaan Sheekha sheekowwanii eenyuutu wallaala, abbaa ulamaa'ii yaa Sheekh Adam Tuulaa. Obboleessa keenya Alii Sufiyaan gama waltajjiitti dhiyeessinee, achi booda waan inni nuun jiru jala yaanaa'u. Waan inni hin jiru fi ta'e inni nuun jiru jala yaanaa'u. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أما اللي أوروميا تكون رئيس إن شاء الله. أوروميا تكون الله أكبر. Jama'aan keessan, obboleeyyan keessan, sheekan keessan, hayyoonni keessan, abbootiin keessan, ilmaan keessan, firri keessan, lammiin keessan hundinuu kan Oromiyaa xiqqootti argamtu, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu isin jedhe. Maasha Allah. Namni dubbii beeku yoo si dura dubbate maal jedha? Sheekni keenya Sheekh Usmaan Zurrii farsanaadhaan sheekha kiyya, saahiba kiyya, dubbii fi'eef du'e dura. Wallaahi ani osoo akka kiyyaati silaa har'a guyyaa guutuu ulamaa'ii babbareedduu kana kan akka sheekh keenya abbaa keenya Imaam Islaam, aalima keenya beekamaa Sheekh Muhammad Zabuur, Sheekh Abdulaziz, Sheekh Ali Jimmaa fa'aa, sheekotii biraas illee tanii maqaa isaanii hin beekne silaa isaaniif dabarsanii fedha wallaahi. Itti aansuudhaan reefu fideen ol seenee Sheekh Abdalisaan afaan Arabaatiin na dubbisan. Obboleessi keenya Mahammad Faraj በአረበኛ ነው ያናገረው። እኔ ኦሮመኛም እችላለሁ፣ አማርኛም እችላለሁ። አረብ እንዳልመስላችሁ ኢንሻአላህ። Itti aansuudhaan abbaan keenya reefu Doktor Imaam Islaam.